si argu kooti gammadee. Anis gammadeera. Attalqisuun maalilla. Maayina toor sooftaale siqi. Soft. Yeelanyum taa'e. Nyaachaa ture nyaati gosa nama dhiyaata achitti. Ambashaa baay'ee nama dhiyaata bishaan malee. Yaa so achitti agas mara miidhamni waaqayyoon. No. Rafakshin nyaanche mindan nama feena. Thank you. Amasaggana. Ara siraat kanshi bidura mara. Jedhe. Yoo yaa akkam jirtu nagaan isiniif haa baay'atu. Nagaa koo dhagalataa waaqayyoo jira alhamdulillah. Dhugaa waaqa rabbii ma jira dhugaa galata rabbii jira nagaa koodha. Kannaa dhugaa jechuun gammachuu wayinatti mul'ata fuula kooti amma ta'e wayi maaliif beektu wantan itti dadhabaa ta'e wantan itti uta'aa ture wanta itti kanaan dura bonnosamaa turre bonnoseen achi deebi'ee fuuluma haappii wayiitu narraa mul'ataa jira. Sin jalaa badeera dhugaa dubbachuu fi viidiyoo sin hin hojjenne achi as akkas deebi'eeti waan ani achitti keessa jiruun isinitti mee maal gochuu akkan qabu ergan isin hojjedhee sin jalaa cal jedhee dhugaa dubbachuu fi garuu immoo namoota keessan na gaggaafataniif garaa garaatiin na gaggaafataniif timeera na jaallattanii maa dhugaa akka obboleessatti akka maatiitti akka obboleessa koo guddaatti hangafaatti jettanii akka obboleessa koo qixisuutti ati jettanii namoonni baay'een na gaggaafatanii dhugaa na kabajanii ma waan na hordoftanii na kabajaniif dhugaa kabajama waaqayyo isin na eebbisu bakka ulfaadhaa isin jechuun barbaada maal beektu baay'ee ma jechuun maatiin namatti dhiyaatu amma nama hordofne isintu nama hordofa waan ta'eef kanaafu dhugaa guddaatti galatoomaa gaa jechuun galatoomanii ibsu isin jaalladha maalumaafu yoon galatoomaa isin jedhe firaan isin buta deema yaada kanaafu namatti siqatan immoo isin jaalladhaadhaan ibsuun baay'een isin jaalladha guddaa dhugaa bakka jechaan kan inni ibsuu hin dandeenyeen isin jaalladha galatoomaa isin jechuun barbaada. Egaa waa'ee dhimma kootittiin kallattiidhaan isinii galee waan inni isin taasisuun qaba waan ta'eef waan inni isinii shorti godhee isinii ibsu kanan qaba jechuudha. Dhimma baadiyyaa dhaqnee egaa akkuma isin argitanii namooti caafitti argitaniittu baadiyyaa dhaqeen ture feeneetii baasisuudha. Feeneetis karaama milkiidhaan akka yeroo kaanii dadhabbii baay'ee nutti fudhatee maal ta'eeni karaa bakka siistama isaan nutti ta'anii itti galagashinee baasuu kootti gammadeera. Innaa feeneetiin karaa nagaadhaan xaxxataa mana ishiitti tiraanspoortii qabachiisanii akkan ol deebisanii isaan gaanaaf beekaa argachuuf ture karoorri isaanii beekaa achitti qabachuuf turanii namoota gargaarsa mucaanaa godhanis ta'e warra achi keessaa qaama na gargaare sababii kanaatiif hundi keessanuu guddaa galatooma ulfaadhaa isiniin jedhee sababii kanaatiif hin bahee otoo rakkoon tokko narra utuun bishaaniin dheeboteen ofii koodhaa deebi'ee wanta tokko iyyuu toon narra hin gaheen hin deebi'ee jechuudhaani feeneetiinis egaa akkasumatti suma achitti argite waan isaa malee badaa amma kana rakkinni biraa akka yeroo kaanii cabiinsi dhukkubiinsi gara biraa maaltu gara biraa wanta tokko irra hin geenye innaa isa kana malee baanee dhufne wanta isin na gaggaafataa turtan koomentii irraan xiqqoo akka gaaffii isinitti hin taaneef isinii deebisaa jechuudha. Wanta isin na gaafatanii mucaa na gargaare sana sagalee isaa maaliif baaftee mucaa sanatti dhiibbaa uumamuu danda'a wantichi maaliif akkas goote beekaa jettanii na gaafataniittu. Dalagaan mucaa na gargaare sana wanti sagalee isaa ol baaseefiiti eeyyama isaadhaniin ol baasee naan jedhu duuban isaa yoo ta'e maalii jedhee miti eeyyamuma isaatiin hin baasee eeyyama isaatiin sagalee kee akkana jedhee mucaan beektu mucaa baay'ee jennee waamna nuti garuu maqaan isaa achitti maqaa biraadha. Mucaan qaama jaraa keessaa tokkodha garuu mucaatti bu'uu akka hin dandeenye mucaan konfiidensii ofitti 100% qaba jechuun achitti waa gochuu isa hin dandeenye kana gochuu isaaniitiin anaan kana gochuu isaaniitiin mucaan na gargaaruu isaatiin wanta tokkoyyuu isaanirraan akka hin geenye mucaarraan akka hin geenye erga mirkaneeffadheen sagalee mucaa ol baasee akkana godhee isin hubachiisuudhaaf akkas godhe malee ammeenya tokko yaadeessu yookaan immoo ofii koodhaa ergan bahee mucaan akka barbaade haa ta'uu miti jechuudha. Mucaan baadiyyaa jira ammayyuu mucaan baadiyyaa jira baadiyyaadhaan dhufa gaafa mucaan baadiyyaadhaan dhufe immoo ergaan itti ergadhe baay'eetu jira. Ergaan itti ergadhe keessaa araaran wanta isaan haasaa turanii wanta isaan haasaan hin beektu sinigaa wanta isaan haasaan mucaa keenya erga gaafa beekan rukuteeti kaleen isaanii dhukkubsata maaltu isaanii dhukkubsata jedhanii sababii kanaadhaaf dubbiin ramma akka jira rakkoo biraa rakkoo kanaan dura uumame
akkan qabaanne miidhama mucaatiif qofa akka nu barbaadaa jiran nutti wanirra deddeebi'anii masi sababii sanaatiif waamamnaani maaliif diddee kanaaf akkana goone jedhanii mucaatti akka nama qulqulluu ta'anii itti himanii turan mucaatti. Kanaafuu wanta sanaaf mucaa rakkoo mucaan uumate sanaan mucaa yoo ta'e itti meen ture mucaadhaanis mucaatti maal jedheen mee afaan koodhaanii yoo isaanii mucaan sun ajaalamu ta'ee iyyaalchifnaati nutu gosaa iyyaalchifna wanti kun amma dandeettii kootii na iyyaalchisanuyyuu xumuriiti kottuun jedheeni waan inni naa deebisee waan inni naa fidee dhufuun beeku. Sanaan achitti immoo yoo hin barbaachisa ta'e mucaan baadiyyaa jira mucaan baay'ee jedhamu kun baadiyyaa jira waan ta'eef ammasitti waan isaan irra ga'an kana yoo inni xiqqichi gara araaraa barbaaduu dhiisanii maal ta'aa didani an ammas fedhiin koo araaraadha araaran barbaada obboleessi feeniyyuu sirriitti waan kana irratti na gorsaa ture dirqama natti godhee jireenya keenya keessatti wantoonni akkasii akka hin deebineef maalidha sin namoota baratanii miti namoota maaliidhaa miti maal jedhee waa baay'ee natti gorsa jechuudha kan hin fuula keessaa fuulratti haasa'uu hin dandeenye. Kanaafuu asii saraarri qophaa'aa jira yoo mucaan achi karaa mucaatiin xumuramee akka nuti yaadni itti toorne qaama biraa biraan qaqqabinii tole haa ta'u mucaa yaalchisanii minaamin jedhanii jettanii mucaa ol naaf arganii mucaan na yaalchifadhan ofuma kootti dhugumaan balleessaa koosaa ta'uu baatu poozitiivii nama waan ta'aniif nan yaalchisa mucaa amma hin danda'uun yoo hin danda'e nan yaalchisa yoo hin dadhabe kadhadheen itti yaalchisaa jechuudha mucaa dhugaa dubbachuuf kana nan godha jechuudha kun ani waadaa nan gala. Sanaan achitti immoo yoo isaanii ammas wantichi hin ta'u jedhanii yoo ta'ani dhugaa asiif ofii koodhaafis qopheeffadheera namoota akka araaraaf wanta kana wanta dabbaramaa akkana bara kanaa keessaa bakka dubbii kanatti deebinee waan akkasii jireenya keenya keessatti laayivii akkana arguun barbaannu bakka itti miidhamneerra itti cabneerra itti maal keenya dhabneerra nuti gaafii biraayyuu isaan gaafachuun barbaannu. Wanta kaleessaa isaan nu godhan wanta isaan nu godhan tokko wanti nuti kaafne karaa maaliitiin isaan gaafannu tokko iyyuu hin jiraatu. Kanaafuu isa kana cufuudhaaf akka maatiitti isaa sobne akka karaa warra maatii feeniitiin isaa sobne karaa hundumaanuu haasofne wanta kana karaa araaraasi qopheeffadheera yoo isaan sana didanii isa kanatti hangala'aa jechuma barbaadeen. Innaa isa kanaadha mucaanis baadiyyaa jira mucaan baay'een gaafa dhufe yookaan achi taa'ee nu bilbilee waan keessa jiru waan hunda isaa nutti himu kan himu ta'a. Ni kun haala isa kanaan inni yoo ta'e achitti immoo baadiyyaa sana keessatti gaafa naqee wanta na mudate tokko hin jiru karaa mana gaadhanii naqee nan gale karaa nagaadhanii anillee feenetitu qaxxitaatti gale malee anillee xiqqoo achuma buleeni natti dukkanaa'e magaalaa hangaliniin xiqqoo magaalaadhaan alatti buleen bariituu isaas galee kanaafan isin irraa babbadesi jidduutti jechuma barbaadeni inni gara biraagaa arra dhimmi guddaan immoo na fichisiise feeneetis ergaa baddee feeneetii waan miidhama feeneetis hin dhoksuudhaaf feeneet dudduubatti dhokseesse isinitti fakkaatee namoonni na gaggaawattanii feeneetiin miidhamtusaa yookaan immoo fayya buleettiin ishee abaatusaa otoo man beekini wantuma feeneetiin erga dhuftee viidiyoon hojjannee qofa feeneetiin miidhamte. Kanaafi wanta kanammoo miidhama kana sana sodaattanii as baasuu sodaattanii feeneetii achi baastanii erga shimmi fayyitee booddee kana jettanii rakkina tokko nutti himtanii as baasuu barbaaddanii jettanii na gaafattanii turtanii isinis wanti kun immoo feeneetiin akka hin miidhamne dhugaa erga dhufee gaa isinitti meera erga dhufee guyyaa laman bulee guyyaa tokkochan bulee guyyaa tokko sadaaman bulee erga dhufee gaa hojii dhiisee dhaqu kana order godhachuun narra jira ishiinis immoo hojjettuudha surumaan kan dhuunfan hojjedha ishiin hojii guddaa hojjetti anarraa caalmaatti hojii sanaaf jiranii gaa dhaqanii orderii waan kana dura waan guyyaa lama guyyaa sadii keessatti hin hojjetamne sisirreeffachuu maal ta'uun waanuma jirudha sanaaf isin irraa banne har'a gaa shiin beellame hojiidhaan naa shiin baatu ganama hojii turte amma waaree booddeedha naa shiin hojii baatu galgalan naa shiin galtu wanta jiru dhugaa jiru akka shiin hin miidhamnes wanta jiru si wanta achitti godhanis fuula keessa fuulratti miidhama hin qabdu achitti sagara biraadhaan isaan nuti argine achitti malee dudduuba kaameraatti maal godhanii isa jedhamu wantuma shiifaana waliin yoo taanu taana annaa amma feeneetiin dhuftutti nagaadhaan naa tura. Feeneetiin amma dhuftutti edeen xiqqoo shiin hin turte waan ta'eef hojiidhaa baatee dhuftus waan ta'eef ittiin yoo ta'u kaameraa cufee walitti deebi'ee kaameraa erga cufnee deebine booddee feeneetii gama arginaan nu dubbachuuf kaameraa banadhee naa dhufaa jirti waan ta'eef mashiin dhuftutti kun Nani? Nayani asii? Akkuma nan dhungattu fa'a. Haara as nan dhungattu? Kaameraa sana dhungadhu? Akkabati.
akkamitti jira video waraabuu dhiisees machuudha jechuun namni jijjiirame nama eegaa jedhe video waraabuu dhiisee gasoo ture sila waan waggaa tokko faachu taa tureesti fakkaatisu ammam turtati guyyaa tokko bultee anna barqeedha koo guyyaa tokkochuun baay'eedha dhugaa dubbachuu durbaa taateenna baay'ee nama durba taatee gaafa ta'u ulfaata garuu baay'ee namoonni doktoronni keenya namoonni si jaallatanii waan ta'aniif feeneetiin eessa dhattee miidhamtee maal taate minaamin jedhanii annaa nagaa jedhanii nagaa kodhaa kabajamtootaa fi hordoftoota maatiiwwan keenya warra biyya fagoo jirtan keessa jirtan jaallattoonni keenya nagaa kodhaa waaqayyo na gargaarii nagaadhaan beera guyyaa ofitti daggafamidhaan badhuna irratti daggafame maal amma fayyiteettanii annaa asaan jiraanan jeeqin maatiin jechuu barbaadeen nagaa kodhaa akkasumara miidhaan narra gee miidhaa hamaan hin jiru akkuma wanuma si viidiyoo irratti argitan isaaniidha malee isayyuu beekaa aarsuuf yookiin immoo akkas akka godhaa jira jechuudhaaf malee akkasumara miidhaa cimaan irraa hin geessisne nyaatammoo akkuma sinna argitanii waan baay'ee nyaachaa ture nyaati gosa gosaan namaa dhiyaata achitti ambashaa baay'ee namaa dhiyaata bishaan malee yaa so achitti akkasumara miidhamne waaqayyoon Perfection yang macam mana macam thank you amasakkan Air serat kan sih video merah jadi nah Hayashi baate ada asanar kabar itu gua nah kan maafi akkas ture achitti fayyaa kombee achi boodamu guyyoota yaa nambari badiin ture achi guyyaan achi ture sana hojiidha namni beeku jiru waan hin ayyamsifadhe namni miti yaadee waan hin taaneef isaanis yeroo baay'ee bilbilanii na asnattaate yaa no ani simboolesti mu danda'ale isaanitti ma jira maalit tenimu hojii dhabbaate hojii dhabbiisaa tallaqa bakka anattaate hunduma isaa biraarraa maal biraarraa ta'e liisa nan sirreessa nan taasise jechuun kamarreen si yaadeen ture jechuun achi keessa jiranii egaa wanta ta'e si mudata wanta maawwayii si mudata yookaan immoo wanta si mudata baay'ee mayyaa addaa ture. Nagari jira jechuun yeroo na bilbilaan isaaniitti sitti muufin ture garuu bilbilaan akka seeraan taasisuuf waan naan ayyamneef isaanii so argaachi bee dhufe immoo anan nagadhiisanii fayyaa kun manatti galee isa dura immoo bilbiluma malee qaama waliin argine mtire so yeroo isaan immoo hojiin deemnee hojiin seenee guyyaa lamaan kana achitti dabarsee hojiin hojjedhu baay'een qaban ture kan maafin biizii ta'anii arrasee argu kootti gammadee anis gammadeera አታልቅሱን ማደለ ማይነቷ ሶፍታለሽ የለኝም ሶፍት ዝግኝ የለኝም ታይ አታልቅሱ ካሜራ ነርገ ነንደገደ ማን ማን ጀቹን ገመቹት ነደገች ካሜራ ዱጋ ሱስማ ለቤታ አቺ ባኔ ያላ ሰናም ቦኬቲ ሰናኒም ባተ ያኔ ያላ ሰናም ቦኬኝት ገመዴራ garuu akkasittiin baataa jedhamee yaadaan turreeyyu. Ammoo bokkuu qofa osoo hin taane ati naaxaa jechuun osoo hin qabamin afurkeetu baay'ee. Jamaraan ikkoo jechuudha. Isaanoo. Kingadanya. Beekaa. Kamar. Jechuun tapha isaan geemii isaan irratti taphatanii irratti deebisee taphadhe. Wanta godhe hin qabu. Innaa guddaa kan galateeffachuu qabdu eenyudha beektaa? Atiyyuu qastilla. Dabareeddu. Qasti. እኔ ቀስት ምንስ አለ ዱባይ ያናደኛል ጌታን እሺ እና ቀስት ማመሰለሽ ምታመሰግኝ አባዬ ሙጫዬ ደግሞ ባዬ መገለጥ ይፈዱ በቃ በጣም ረዳ ስላንቺ መቃብራን ጋሙኒ አባዬ ነው ዋሙና ትፋላ ዱባራ ለትፋልኒ አባኮ አባኔ ዋሜሰ አባዬ ነው ዋራ እቹ መካንሳ ቢራ እንተሪ አንተ ፍኑቲ ከነቲም ቤኑ ካኑ እንደከኛ ፋኖ ሊገለ አባዬ ጀዴ አንተ መቃሳ ከማል ሲንጀሩሬ ከማል Nagaa makeedha nagaatti bookeetti immoo miyaa piyeetti referenjii gammachuun qaba gamarri na jechuun sargachuu deebitee akkasitti minaan sargachuu godhaaf itti gammadeera amma wanti nuti gochuu qabnu inni hangafa inni jalqabaa simicha baasii naa kennu hankees simii sabsi bira jiru lachuu isaa fide hin ganna ammaan kennamu yemmuu ammaa nuti kan si kennu yeroo qabaa
guyyaa lammaffaa sadiifaa booda na eegi. Waan akkasii laakki boo waan nama wajjin haasoftu qabdaati. Silkii keedhaan? Laakki boo min ilaa silkii kun kanan turreeni silkii seenaadha. Eenyuun beeka silkii seenaadha kun. Seenaan qabadhe silkiin seenaan harkaadha kunoo silkiin seenaa nama harka oolutti ka'eera. Isinis tikii bilbiltuuf hin qabdu ammatti nama harka oolaa silkiin seenaan harkaadha. Silkiin seenaan hagaa jechuudha. Ana ammoo wanta biraa wanti barbaachisu laa simiidhanii as keessa simii. Kan biraatiidha siin baasa darzaana tokko yoo barbaade. Simii kan biraa siin baasa. Kanani? Kanarraa kaannee simii ishee kanan fayyadamu. Andee? Inna ashii galchee mana ka'a. Isas kaadduuti booda siin kenna. Lakki sobaasi gati sanas. Kana baay'inaan gata bakka hangateedha laa. Ilaa fuula keessa mul'atti simichas sasaanitti na argatan anaan kallattiidha. Nan argatan garuu biyyaansi meebii mucaarraa fudhatu hin jedhe simii kan biraan qabadde waan ta'eef simicha godheen gataa jechuudha kan. Simicha sassarkaa immoo fidii baasee hin ganna abgadu innis. Abadu. Balleessuudhaaf? Haa ta'anuu kan tokkitti nagaa bakka isa kan hojiitti hojjedhu isa sana qofti nagaa. Maali baasiyaa? Noo nangata bakka malee. Ati isaan mana deebitee asoo barbaadde? Lakki barbaade. Ergasii jalatti bilbilee ergate baatee faa maal siin jedhan? Maal naan jedhu reemaa? Na shawwaddee baate kaa minaamin jedhanii nu shawwade kaa mucaan keessanii yoo nuti ajjeesuu baanne faa hin jenne baay'ee jedhan. Genne? Wanta jiru hundumaa anuma biraa ta'uun kan yeroo waan ta'e booda wanta baay'ee istimuu danda'a. Amma garuu simicha anuma biraa ta'u yoo gatu barbaachisa isaan nan gata rakkoo qaba. Bakka itti gatu. Hin ganna yoo hin jedhini simii ganna afaan Oromoo. Hayyee kun hangata nuti kola. Gara biraa immoo waan haasofnoo ta'e atummaa akka yaadatti si barbaachuudhaaf baay'ee miidhame. Wallaas. Gibshaan barbaada. Wallaas taasisni nagaaf. Gibshaan barbaada kamir. Hayyee maal gaafas. Akka yaadatti bargarii sadan tokko nan nyaadha. Masi. Naa juusi. Waggaa meeqatti? Amma galgala kana nyaadha. Bargarii sadan tokko nan nyaadha. Juusii hin beekta gaa avukaadoon jaalladha waan hundarraa midira paappayyee midhaamni badaan jaalladha avukaadoo. Lama. Tokkosi. Asitti fakkaata amma kana toona gaabbaste. Chigareedha. Jechuun wajii irra sin turre waan ta'eef hin baafne. Ani aarsaa kanfalamuu qabu. Mogolee dhabdeetu maalitti hirkatti dhaabbatan funalee? Jechuun yaade waan ta'eef inni bareedu. Naa asii bakka sin gaabbata rakkoon qaba. Kamer. Deemaa. Saaminya. Bakka. Ini bismillah. Gaa.